Imala jireenya kiyyaa akkasumas imala qabsoo qeerroo irratti waan yaadadhu, waan ta'aa ture, waan hojjetamaa ture, akkasumas bara ce'umsaa keessas waan ta'aa ture kan inni mana hidhaatti barreesseen amma qopheessee baase. Dhaloota kiyyarraa kaasee haalota siyaasaa, hawaasummaa, dinagdeen an keessatti guddadhe ka boodarra ilaalchaan qabaadhe irratti dhiibbaa godhataa turan, akkasumas imala barnootaaf Singaappoor irraa kaasee Ameerikaatti biyyoota adda addaatti yeroon barachaa turetti muuxannoowwan sanis keessa deema. Jaansee immoo qabsootti hoggaan seenuu qabsoo nagaa irratti qophii godhamaa ture, falmaa biyya alaatti goonaa turre, gara jijjiiramaatti haalonni akkamitti akka dhufan kan jiru hedduu isaa detail qabatee kan dhiyaatedha jechuudha. Mata dureen isaa "Hin gaabbu" jedha. Maalidha? Maal ergaa akkamii dabarsuu yaadde? Egaa ilmi namaa waa hojjettaa, hoggaa hojjettee bira dabarse booda uf duuba laalta. Duuba laaltee madaallii geggeessituutu jira. Jiruu siyaasaa kana keessatti aarsaa guddaan kafale. Hojii baay'ee soo hojjedhee milkaa'inas nan qaba. Kana laalee hoggaan madaalu aarsaan kafaleefis waan hin milkaa'ee jiruuf aarsaan sunis garaa nan nyaatu. Kan jedhudha. Kan biraa immoo hojii hojjechaa ture keessatti namootni aaroo danda'anii gareelee muufatan jiraachuu danda'anii namoota walitti bu'uun jira. Sababni kanaatis qabsoo san bakkaan gahuudhaaf waan ta'eef, qabsoo sun immoo boodarra galma waan ga'eef wanni hin gaabbu hin jiru kan jedhuun kan laalamu. No regrets kan jedhu jechuudha. Amma yeroo akkamii barreesse? Tarii yeroo mana hidhaa teessee barreessite moo eeggasii booda barraa'e moo? Mana hidhaatti hin barreesse, mana hidhaatti barreesseetiin achi icciitiidhaan baasaa ture. Booda harkaan hin barreessaa ture. San booda type godhame. Yoo yaadatte, akkuma hidhaadhaa baheen maxxansiisuudhaaf yaadeen ture. Haalli yeroo san tures, haalli biyyattii uummanni qalbiidhaan waa dubbisuudhaaf kan mijatu hin turre. Yeroo osuman eeguu asirra geenyee amma immoo dirqama kana caalaa tursiisuun hin barbaachisu kan jedhu nama maxxansiise malee manuma hidhaatti hin fixee bahee. Kitaabni kun afaan lamaan qophaa'ee yoo dogoggoruu baadhee miire? Jalqaba afaan Oromootiin barreeffame. San booda gara afaan Amaaraatti jijjiirame. Afaan Ingiliziitiinis hiikamee jira, garuu gulaalamee yeroodhaan gahuu hin dandeenye. Yeroo amma tokko booda kan afaan Ingiliziis ni ba'a, garuu amma kan afaan Amaaraatii fi kan afaan Oromoo lamaanuu qophaa'ee jira. Kitaaba uummata barreessite keessatti wanti addatti namni eegu yookiin immoo kana dura hin dubbanne namni yookiin immoo waan haaraa kan duratti ifan goone uummati argachuu danda'a? Waan baay'ee jira. Waan hojjetame gartee waggoonni keessa dabarre kun yeroo waa hedduun saffisaan jijjiiramaa turani. Kanaaf waan baay'ee argatu jedhee yaada. Bakka nufi jirurraa, ilaalcha kiyyarraa, waan inni yeroo san yaadadhurraa, waan inni barreessee fi waan hedduu argatu jedhee yaada. Tarii haala siyaasa Itoophiyaa keessa jiru irratti waan furmaata keeku waan keessa dabarte waa'ee isaas hin tuqaa? Kitaabni mana hidhaatti hin barreesse actually kitaaba lama kutaa lamatti hin barreesse, waa'ee hanga ammaa keessa dabree fi gara fuulduraatti uummanni keenya, biyyi keenya maaliif hojjetame rakkoolee hagammaa mudataa turan keessaa bahuu danda'a kan jedhu sanis barreesse. Garuu walirratti kitaabni kun amma gara fuula 500tti dhiyaata kan amma bahe kun. Kaaniin yoo walirratti dabalame gara 1000 waan ta'uuf bakka lamatti baafne. Kana amma baasee kan itti aanu immoo ka bara dhufu bahuu qaba kan jee kan inni hambisee jira. Amma torban dhufu keessa Naayiroobii keessa akka eebbisiistudha kanatti ifa goote. Tarii Itoophiyaa keessa eebbisiisuudhaaf yaanne moo haalatu jenne? Yaannee turree haalli mijachuu hin dandeenye. Akkuma agartu haalli biyya rakkisaadha. Kitaaba eebbisuudhaaf dhiisi. Namni hafuuruma baafachuuf haala ulfaataa jira. Kanaaf asitti eebbisuun filatame. Actually inni dura gara biyya Awurooppaatti eebbisuudhaaf yaadee ture. Garuu hawaasni asii kun asitti eebbisuu qabna jedhanii na gaafannaan hin tole jee asirraa eegallee san booda Jarmanii, biyyoota UK, gara Ameerikaatti deemee kan eebbifamu ta'a. Kitaaba kun tarii amma haala Itoophiyaan keessa jirtuun gaafa laalleennu amma maaliif eebbisiisuu barbaadde? Addatti akka nama siyaasaatti wanti yaaddee, wanti akeekte jira? Haalli siyaasaa Itoophiyaa hin fooyya'aa jedhee yaadaan ture. Akkuma yaadatte gaaniidhaa bahuun akka duritti barreessuus, dubbisuus, barreessuus, dubbachuus dhiisee hojii baay'ee lafuma jala hojjechaan ture. Qondaalonni biyya sanii garuu homaa wanti jijjiiramas hin jiru. Kanaaf kana caalaa eeguun homaa wanti fooyya'aan guddaan argamuu waan hin dandeenyeef baafnee hamma tokko uummannis akka irratti dubbatuuf, hojii gara fuulduraa hojjechuudhaaf karoorfanneefis uummata wajjinis mari'achuudhaaf, discourse uummata keessatti akka uumamuuf yaadudha. Kanaaf amma kitaaba kanarraa uummati yaada akkamii naa kenna jettee yaadda yookiin immoo reaction akkamii eegda uummatarraa? Wanni guddaan aadaan waa barreessuu akka jiraatuuf. Uummanni uummata afoolaati. Uummata oral society dha uummanni keenya kuni. Namni keenya kun mataa mataatti osoo gadi taa'ee mataa ofiitiittuu jireenyi namni keenya keessa dabare mataa mataatiin keessa dabru kitaaba tokko ta'a. Garuu waan hin barreessineef gaafa namni sun lubbuun dabru seenaan inni keessa dabre sunis, hojiin inni hojjetame, rakkoon inni arge, bal'oon inni arge achumaan wajjin awwaalama jechuudha. Kanaaf. Wanni guddaan ani kitaaba kana barreesseef waan an keessa dabre yoon lafa kaa'e, dhaloonni itti dhufu ilaalcha kiyyarraa, waan an keessa dabreerraa waa hubachuudhaan ummata isaatiif na daran dogongoraan dogongore sirreessa. Hojii gaarii an hojjedhe irraa barachaa ummata keenyaaf bu'aan nuti buufne caalaa dacha dachaan buusuudhaaf isa gargaara jedhee waan hin yaadeef kanaafin galmeessuu barbaade. Beeki, mana kana hidhaatti yeroon barreessutti yeroo san mana hidhaa san keessa lubbuun nan baya jedhee yaadaan turre. Kanaaf wanni ani keessa dabree na wajjin awwaalamuun qabu yaada jedhuun barreessee baasaa ture. Boodas ka ammas hoggan laalu wanni barraa'e kun uummata bira gahuun dhaloota dhufuuf waa takka guduunfuu ta'a jedhee yaadeetiin bifa saniin dhiyeesse. Mana hidhaatii lubbuudhaan nan baay'ee yaadne jette, tarii addatti wanti kana dura nuti hin dhageenye wanti si mudate jira moo haalli manumti hidhaa si hin mijanne? Waan baay'ee jira, kitaaba keessatti agarta. Gaafuma qabamne irraa kaasee, gaafuma qabamne sanuu lubbuudhaan qabamne mana hidhaa seenuun raajii waaqaati. San boodas mana hidhaattis waa hedduu ture, kana hunda keessa dabree lubbuun ba'uun kiyya anaa ajaa'iba. Garuu yeroo mana hidhaa ture sanitti wantoonni dhaga'amu, wantoonni an argu, wantoonni odeeffannoon nagaan irraa ka'ee lubbuun achi keessaa bahee seenaa kana himuu nan danda'a waan hin yaadneef barreessee. Kan biraa immoo manni hidhaa yeroo sii kenna, akkuma beektutti yeroo tasgabbooftee barreessuudhaaf qabda. Hojii biraas hin qabdu. Barreessuuf dubbisuun alatti, kanaaf saniifis na gargaare. Akeekni guddaan garuu mana hidhaa san keessatti yoon mana hidhaa san keessa lubbuun bahuu baadhe, manni keenya waan tokko waan an keessa dabre akka beekuu fi dhaloonni dhufus akka waan tokko irraa hubatuuf.